fulbaana kudhan bara 2023 akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network oduu galgala kanaaf qabanne sinitti himnaa kan sinitti himan wabii xilaa'uun godinaalee Oromiyaa adda addaa keessatti qaamoleen mootummaa jibban ajjechaa jumlaa raawwachuu akkaan ammeessaniitti dhufaniiru jedhu maddeen godina Qeellam Wallaggaa, Wallagga Lixaa, Horra Guduruu, Shawaa Lixaa, Shawaa Bahaa fi godinaalee Gujii lamaan keessatti jibbana dargaggoonni mana hidhaarraa baafamanii ajjeefamuu OMN odeeffateera. Taateen kun ibsaa itti aanaa jiru shuumii raayyaa ittisa biyyaa Fiild Maarshaal Birhaanuu Juulaa torban darbe keessa miidiyaaf kennan hordofee akkaan ammaatee jedhu maddeen dabalataa sakkataanutti isinitti himna. Tibbana dacheen Oromiyaa kan duraa caalaa daran gadda uffatteetti hidhattoonni mootummaa qe'ee nagaa qabdu keessatti sagaleen gaddaa akka dhaga'amuuf gochoota sarbaminsa mirga namoomaa raawwachuutti buufaniiru. Ajjeechaan reebichi, saamichii fidhaan haala suukkanneessaan godinaalee Oromiyaa keessatti raawwatamaa jira. Torban darbe itti aanaa jiru shuumii raayyaa ittisa biyyaa Fiild Maarshaal Birhaanuu Juulaa ibsa miidiyaaf kennaniin Oromiyaa keessatti duula waraana bilisummaa Oromoo qulqulleessuu akka eegalan dubbachuu isaanii hordofeeti. Gochoonni suukkanneessoo mul'achuu kan eegalan. Itoophiyaa makalakaa saraawiti amara killil samoonuun itti faxxarawunannaa shanee qadan biloo faxxarawun chigir yemaastakakal siraan yesaraan yallanoo hulattuum siraa demoo bexaam xuru hedwaal sigaat wadimmaa yihoon darajaa wordwaal. የመለቃቅም ስራ እየተሰራ ነው ጎቾን ሱከነሶ ቶርባን ከነከሰ ጎዲናሌ ኦሮሚያ አዳዳ ትራውታ ማጅራን ኡንዲሳ ዱቢ ቆንዳላ ወራና ከና ቦዳ ሐማቴራ ገሬወነ ዋሳ ሳሳ ቆንዳልቻፊ ታቴ ወራውታ ማጅራን ወልብረቀቡን ወራን ቢልሱማ ኦሮሞ ኢታማጆር ሹሚራያ ተሰብያ ፊልድ ማርሻል ብራኑ ጁላ በነንኩን ኡመተ ኦሮሞ ተኡኖ ልጀቹን ቄቃጅሩ ሚሴንሶን ራያ ተሰብያ ጎዲናሌ ኦሮሚያ አዳዳ ከነነካ ወለገዲጣ ቄለም ወለጋ ሸዋሊጣ ሸዋባ ፊካባ akkasumas kibba Oromiyaa keessatti qonnaan bultootaa fi ilmaan qonnaan bulaa qabata miseensa waraana bilisummaa Oromoo qulqulleessuu jedhuutiin rashanaa jiru. Bakkeewwan heeraman keessatti miseensonni raayyaa ittisa biyyaa bobbaafaman hawaasa nagaaf dargaggoota maatii waliin jiraatan irratti yakka ajjeechaa raawwachaa jiru jedhu maddeen. Guyyoota sadii as magaalaa Dambidoollootti dargaggoota nagaa hidhaman keessaa dargaggoota Masgeendhinaa mana hidhaarraa baasanii ajjeesaniiru. Godina Wallagga Lixaa aanaa Laaloo Assaabii fi Hoomaa keessattis dargaggoonni afur mana hidhaarraa baafamuun ajjeefamanii dirreetti gatamaniiru. Bifuma wal fakkaatuun godina Shawaa Lixaa aanaa Amboo Ganda Galaa Waddeessaattis dargaggoo Galaasaa Jifaaraa jedhamu uummata fuula duratti ajjeefameera. Godina Shawaa Kibba Lixaa aanaa Wanciitti ammoo dargaggoo daandii irra deemaa jiru Toleeraa Baqqalaa qaamoleen mootummaa qabanii ganda diimtuu godee iddoo addaa akkaa jedhamutti geessuun jilbeenfachiisanii rashanuutu himame. Kana malees godina Shawaa Bahaa aanaa Dugdaa Ganda Baadiyyaa Birbirsa jedhamu keessatti dargaggoonni afur Horra Guduruu Wallagga aanaa Jaardagaa Jaartee ganda suuxee keessatti namoonni nagaa humnoota mootummaan bobbaaseen rashanamaniiru. Hidhattoonni mootummaa yakka ajjeechaa jumlaa fi hidhaa akkasumas mana jiraattotaa gubuuf saamuu kan raawwachaa jiran uummata nagaa irratti ta'uu OMN odeeffateera. Jiraattonni godinaalee kanneenii yaada OMN'iif kennaniin sodaa keessa jiraachuu himatanii uummanni Oromoo waraana callisaa Oromiyaa irratti baname xiyyeeffannoon hordofuu akka qaban gaafatanii jiru.